mootiin industirii muuziqaa Itoophiyaa abbaan ogummaa artistoota maraa Dooktarri kabajaa Alii Mahammad Birram erga dhukkubsatee fayyeen boodatti daawwannaasaa jalqabaa gara magaalaa dhaloota isaa ona afran qalloo dirree dhawaa taasisuudhaan har'a magaalaa dhaloota isaa seeneeti jira. Nakbur Dooktar Artist Ali Birra Babra Salaam Bul mootiin muuziqaa abbaa ogummaa hedduu Dooktarri kabajaa Alii Mahammad Birram yeroo gara magaalaa dirree dhawaa dhufu kantiibaan bulchiinsa dirree dhawaa obbo Kadir Juhar qondaalota waliin ta'uudhaan simannaa ho'aa taasisaniif jiran. mootiin muuziqaa Oromoodhaa hangafni artistoota artiidhaa Dooktarri kabajaa Alii Mahammad Birraadhaa dhukkubsatee wal'aansaan erga fayyee booda sochii isaa jalqabaa gara magaalaa artiitti jalqabe magaalaa dhaloota isaa ona afran qalloo dirree dhawaadhaa dhufeeti jira. mootiin muuziqaa Oromoodhaa Alii Birraan dirree dhawaa yoo dhufu kantiibaa bulchiinsaa dabalatee simannaa ho'aan bifa kanaan taasifameefii jira. Aliin jadiida moofoyne Aliin jadiida moofoyne kantiibaan magaalaa dhaloota Alii Birraa dirree dhawaa obbo Kadir Juhar mootiin industirii muuziqaa Itoophiyaa Dooktarri kabajaa Alii Mahammad Birram fayyaa jahaniin gara magaalaa dhaloota isaa fi muuziqaa ittiin jalqabe dirree dhawaa dhufuusaatti gammachuu guddaan itti dhagahamu himanii jiran. kabajamoo Dooktar Alii Birraa yookaanis dhalataa magaalaa kana akkasumatti illee artistii beekamaa keenya baga nagaan karaa manasaa karaa magaalaasaa dhufee jechuun barbaada akka kiyyaatti. Kanatti aansuudhaan gaa Dooktar Alii Birraan akka bulchiinsaatti simannaan har'a isaa goone kun itti xiqqaata malee waan itti guddatu miti. haa ta'u ammoo yeroo dheeraaf alhamdulillaahi rabbiin fayyisee nu wajji akkana taa'ee nu wajji haasa'ee magaalaa tanaas dhufee isin laaleetiin deemuu qaba jee waan dhufeef jecha dhufiinsa isaa kanaafis nuti hedduu itti gammanne akkasumatti illee hawaasi bulchiinsi dirree dhawaa martinuu isaa arguudhaafis gammachuu qaba. namni jabaan afaanota torbaan weeddise sirboota 272 ummata biraan gahuu danda'e mootiin muuziqaa artistootni akka abbaatti if dura laalaa guddatan Dooktarri kabajaa Alii Mahammad Birram gara magaalaa dhaloota isaa ona afran qalloo dirree dhawaa dhufuu isaatti gammachuu itti dhagahame ibsateeti jira. kabajamoota bulchiinsa magaalaa dirree dhawaa akkaataa ittiin simatan hedduu waan ittiin gammade ta'uu isaatiin arge. mootichi muuziqaa guddaan hangafni hangaftoota Dooktarri kabajaa Alii Mahammad Birram wayita dhukkubsatee ciisaa tureetti lammiilee isaaf fayyaa guutuu kadhachaa fi turan maraawu galateeffachuudhaan amma fayyaa guutuu irratti argamuu isaatiis mirkaneesseeti jira.